Jira tokkiin tokkiin caammaa kaalchoo didilbii tokko godhatee, asii surree jiinsii kana bolbola tokkiin godhatee, asii viidiyoo gadhiisu kana. Magaalaa dhaqee illee dhugaaf tokko viidiyoo hojjedhee jedha. Namni akkasii mirtaahaan hin jiru abboo, achuma taa'e. Yoo namni waa isinitti himu, wallaahi ee dhugaadhaa taqabbalaa. Maaliif ka arge malee kan argine itti fakkaata waan ta'eef. Anuu yoo na du'ama mana madaamii jiraadhe akkas na fakkaachuu oolu. Garuu yaada galfadheera na natti hin fakkaatu. Innaa seevii irratti illee tokkoffaan si'i. Warra katamaa keessa mandal mandal jedhu kana caalaa dubartootaaf illee warri mana madaamii jiru musattara. Musattara number one. Maallaqa qabaachuu irratti illee isaantu warra barraa caala, isintu warra barraa caala. Amma warra barraa hojjetu kana kaliqiin ukkoo gaa'is akka rifeensa mataatiitti ukkoo mataarra guutee bara isin hin beektanii bara. Ji'umaan ji'a tokko hojii malee hoteetti kiraa manaa kafaluu hin dandeettu asitti. Wallaahi dhugaa isinitti hima, kakadhee, qasaman billaa. Ji'a tokko dalagaa malee teette taanaan kiraa manaa liqeeffattee kafalta. Mushkila. Jira, alhamdulillah. Kanaafi biliciliciin ala keessaa isinin amaarin keessaafuu ijoollee haarawa biyyarraa biyya arabaa seenaa jirtan of eeggannoo cimaa godha. Attitfu. Anuu oduu argadhe mana kanaa jennaan biree kun dhugaa yoo itti himne ijoollee bar koo mana itichuuf akkanatti itti iyyinaa bar, haa mana itittee teettuufi bar ijoolleen. Wallaahi. An amma dhugaa isinitti makakadhee, wallaahi wallaahi ባል እዚህ ባይኖረኝ ልጅ ባይኖረኝ አረብ ቤት ነው የሚቀመጠው waan soba takka hin qabne። ምክንያቱም አዋጪ እሱ ነው። Dhugaa jirtu isinitti himaan። 250 አግኝቼ ብገባ አስባችኋል? ምን አረባ ሻምፖ አልገዛም፣ ክራይ የለብኝም፣ ምግብ አልገዛም፣ ምን አልልም። ላቤን ጠብ እያደረግኩኝ እሰራለሁ። በወር 250 save አደርጋለሁ። ውጪ 400 እንኳን ብትሰሩ waa Oromiffaa isinitti hima. Ala birrii 400n 450 illee osoo hojjettanii waciin galii keessan caala. የምትበሉ ከራሳችሁ ka nyaattan isinirraa, ka dhugdan isinirraa, uffanni isinirraa, taaksiin isinirraa, kiraan manaa isinirraa, it's too much bakka kana dhee isinitti himu. Kanaaf akkasi ammazaazanaa ilaalaa. Andaaftaa dammoo namoonni waa qabdan just fuula takkatti bizinesii hojjedha jettanii yoo birrii qabaattanii baatan, yoo xariiqaa ittiin bizinesa hojjettan bartanii jiraattan, isinii galee jiraate, experience bizinesii qabaattan, ወጥታችሁ ቢዝነሳችሁን መስራት ትችላላችሁ። ያለበለዛ ከባድ ነው፣ ከባድ ነው። Ala daladdaa mana arabaa seentee waggaa 2 ol hojjete innaa ጥሩ አደረግሻ ውዴ። Atamma layyaateerta ka maaliif gabbaatee barraa waan jirtuuf miidhaa alli qabuuf manni qabullee adda baastee barteerta. So mataa kee qaqqabdee dalagaartaa jechuudha. Silaa hunda keessan gayyaasanii isin garafanii kan ol deebitan silaa mana arabaatitti. Way araba, way araba, way madaamiitii yaa haadir jedhaa ol dechaatan. ሰው በጣም ብዙ challenge ያሳልፋል ውጭ ላይ ሲኖር። Anuu hawwaa ture ni dhiise bakka wuddee hin hawwin, waan nama hawwisiisu takka hin qabu. ምንም akkasitti hin fakkeessine namni. Barraati ምናልባት ባለቤት እዚህ ካለሽ abbaa manaa asii yoo qabaatte allaattiin akka isallee si jalaan fudhanne yaa wal bira jiraachuun xuru jechuu barbaadeeti. Si galee jaarsa yoo asii qabaatte ምናልባት እሱም ይሰራል አንቺም ትሰሪያለሽ። Allaattiin illee akka tasaatti si jalaan fudhattu nagaan akkasitti maybe akka barbaadame san illee argamu baatu ትኖራላችሁ yoo daa'iman qabaanne. Okay? Isaaniin ala jaarsa allaattiin si jalaa kaaftu yoo biyya naan qabaan maaltu si cinqe hundee musattara manni arabaa. Ee, bakka jirtu cimii hojjedha siin jedhe, garuu gaaf tokko yoo baate ወይኔ ያቺ ልጅ እውነቷን ነው ለካ jetta guyyaa tokko. Ani gizees alhamdulillah rabbil alamin. Gizee namni bar ijoollee dubartii kana janajjanee ufii xiqimii irraa fayyadamuuf bar wuddee barraa oduu baate yoo barbaaddeen teettoo barbaaddee hojjetadhaa wal foggoraa wal fidan sanuu bar tokko namaan balleessine, alhamdulillah, takka milaasiin tiya nama tokko. Janajjantee mana arabaatiin ba. Indoom yoo na gaafatan achuma ta'a hojjedha mana jijjiiradhaadhaan hin badinaa. Namni an janajjanee baase hin jiru. Tamasgeen. Koraalloo bassuu bassuu. Wallahi. An xiqimanyaa miti ani silaachuu wallahi takka namaa sobee baasee hin jiru. Mee caaltuun sobdee na baastee raasaa na baasteetti yoo jedhee dhufe quba baasaa. Isin hinaaftota dhugaa rabbii. Nam tokko baasee hin beeku. Ijoolleen meeqa yoo na hin bada xariiqama keenatti yoo jettu no jedhaan. ራሴ ጠፍቼ ብዙ እንትን ስለደረሰብኝ አልሐምዱሊላህ ባሌ እዚህ ስላለ ነው እንጂ የከፋ ሊመጣ ይችል ነበር። ግን አልሐምዱሊላህ አለፍን። Obsitu taa'i gadi biyyee lakkoofsa tokko tuqeeti obsitu obsi achuma obsi taa'e maal lakkoofsa tokko haa galchuufi bar gastii haa galchuufi bar shuf ana jira jettina hin galchu shafaxaa kee eessan na beekta eessa si balleesse xaafi as koomentii kanarratti daddafi rabbi isin haa balleessu hin jedhani maal godhuu isin balleessan. Hin seensisu gastiin seentan abadan abadan no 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 xaafaa koomentii irratti. Akkasi ውዶቼ ጋይስ የሆነ ሰውየው ጋዋ አምጥቶልኝ ማለት ነው። እኔ ጋዋ አልወድም። ፎከስ ስፔሻሊቲ ኮፊ litii maaliiti dabalarre special coffee yoo jedhanu speciality coffee guys anuma ingiliffa dubbisuu wallaan immoo akka jedha. Lubbuu si jaaladha. Thank you so much. Anasitu badinaan jedhee. An xariiqaa badiinsaa namatti agarsiisee hin beeku. Xariiqaa badiinsaa namarratti namatti agarsiisa ta'e waggaa kanaa tiktookii kanarra hin taa'u. Xariiqaa sirrii malee aga danda'een xariiqaa badiinsaa namatti hin agarsiisu. An maa seexana wayii na seexan ma'uuzu billah. Lubbuu mee waan biyyatti mana dalaguu barbaada. Wuddee ammaan tana mana hin dalagin wuddee lafa kaartaa pilaanii qabu yoo hin taane. ቤት ሰራለሁ ካልሽ godhee si fixa warri biyyaa waan ofii bira hin jirre hojjisiisin. Birrii kee save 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 godhii gali. Yookaan ammoo yoo qabaatte mana hojjetamee ijaaramee finishingiin isaa xumurame ka kaartaa pilaanii qabu bitadhu gali ciniinnadhu. ይሄ ነው ምክሬ። ከዛ ውጪ ሲሚንቶ birrii 700 yoo bitan 1000n binne siin jedhan ውዴ مشكلة كبير ايوه kanuma wanti an siin jedhu. Ka'ee ijaarsa kiyya fidadhuu laata? Mee maamaa tiyya takka dha'i ilaali faaxeen kuweetiin keessaa lixxee saabatteerti. Fiddeellee yoo jette ala hasab jaarsi kan kee yoo nama gaarii ta'e nama qaamii qabu yoo ta'e nama si jaalatu yoo ta'e nama si yaadu yoo ta'e eeddullee guruun dhaqu eedduu eeguu baattullee guruun dhaqu. So ati haala jaarsa keetii ilaali yookaan fidii ilaali lubbuuti. Kanaa fiddeetiin jaarsa halalee taana ati yoo mana arabaa jiraatte inni raasaa kana mandal mandal ta'etti wayii argee faana lindhaan ganaa naan boottaan keessa hin jiru. Wallaahi waa baaraachuu fuduraa. Ee guysoche warri Itoophiyaa jiru qallaalii nama hin sobu. Qasaman billaa. Namni akka nama Itoophiyaa jiru nama sobu hin jiru kana beekaa. በጣም ከባድ ነው። Gaafa waan wayii naa hojjedhu jettanii namuma keessan abbaas haa ta'u haadhas haa ta'u obboleessas haa ta'u waa itti kennitan wallaahi wal dhabbiin jidduu keessanii dhufa dhugaan kakadhee isinitti himaan wal dhabbiin jidduu keessanii dhufa bakka wal bakka በጣም አትግባቡ። Kanumaa mannaa akkaawuntii qabdan taanaan ani waan isin gorsu maallaqa keessan akkaawuntii mataa keessanii irra even haga maga qabdanuu namni tokko akka beekutti ni mina. Attin garuu ለሰው ራሱ ማለት ነው። Ofii keessanii ayat ayat gootanii environmentii naannoo san hunda deemtanii wal buutanii gabbuutanii waan godhuu qabdan yoo gootan malee namni waanuma keetiif siin wal lola yeroo ammaa wuddee waanuma kan kee kan akkami isiirraa nyaachuu dhabeef xalaata siin ta'a. Family ራሱ ማለት ነው። Mee ቆይ mee ijaaruu hin ijaarinaa jedhee isinitti iyyaa hagam na barbaachisa ijaaruuf jettaa maal beekaree sani gaafadhu ani hin beeku wuddee እንዴ guys. Eessa? Amma akkoo bar namni qaroomeera bar. Mana finishingiin isaa dhumate malee namni hin bituu bar. Ijaaruu dhiiseera bar. Dhiiseera bar. ትገዣለሽ ብር ካለሽ finishingii isaa ka dhumate bakkee barbaaddetti hin bitta ብር ካለሽ ማለት ነው። ሲደብርሽ ደግሞ ሽጥት አድርገሽ bakkee biraatiin bitta. Maaltu sin assaqaayya amma ijaaruu waliin? Bishaan naa obaasaa zoorri jedhee namni si ilaalu hin jiru. Obboleessi kan kee ka waliin dhalatte dhiinni isaa birrii malee hojjetu Itoophiyaatti. Gilsiidha kun. Aaraan naxib abbaan feetan jibbitan jaalattan kee fi ani obboleessi kiyya akkas nan godhu. Abbaan kiyya nama akkasiitii miti. Birrii narraa hin barbaadu soba. Oduu abbaa haftaamiyyuu qabaatte birri kan ይፈልጋል. Birri kan ይፈልግ birriin kan kee በጣም ርካሽ lafaa dhufe itti fakkaata warra Itoophiyaatti. Annam akkas naan jedhu na aarsa በነገራችን ላይ። የፈለገ ብር እንኳን ቢኖረው የአንቺ ብር ይጥማል ኢትዮጵያ ላይ። Kana asraggaxee isinitti himaan. Wallahi wal dhabbiin barbaannu, ni hikkiin barbaannu, ofitti amannaa waan kenna ofii kennaa ofii godhuu qabnaa yoo jettanii ofitti amanamummaa qabaattan, just save አርጉ በቃ save, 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 save galtaniitu akka galtaniin hin bitina. Zoorri zoorri jedhaa laalaatii bakkee isin barbaachisus marii tokko malee ይህን ሊገዛ ነው በቃ خلاص የምን እነሱን ማስገባት ነው። Amma namni Itoophiyaa kun ijoollee biyya Arabaatii dhuftu kana yooni akka maraattuu haa ta'u, akka daa'immanii haa ta'u, akka wayitti nama laalan bakka akka wallaalaa wayii haa ta'u, akkasin nama laalan, ilaalcha akkasii nama qaban. Wallaahi قسما بالله. Waa hunda waan gootee dandeettu wayiitti hin fakkaatu. So waa hunda karaa ofiitiin sii godhuu barbaadan. Karaa ofiitiin kasii godhan sana si fayyadamanii birrii kee balleessanii, waa hunda kee balleessanii, yookaan immoo zooranii manuma sanuu kiyya siin jedhan. Maal gootaati gaafsan? Boo'uuf ammallee kan daganaa siddati shaanxaa xaqallaltanii waggaa 12, 13 biyya Arabaa taatteettanii ammallee biyya Arabaatti. ከባድ እኮ ነው guys፣ በጣም ይከብዳል። ዋን እኔ አሁን ገብቼ 2 ወር ውስጥ በቃ ጨካኝ ሆኜ ነው የመጣሁት። እንግሊዝ isinitti hima ጨካኝ ታውቃላችሁ? ጨካኝ amma namni hunduu gudaatii fi kana gabbaaseen himu malee osoo himate ያልተወጋ ያልተጎዳ ሰው የለም guys። በተለይ namni daa'ima deettanii biyya dhiiftanii dhuftan wallaahi jireenya hin qabdan. Dhuguma isinin jedha bara jireenya takka hin qabdan. እና ከባድ ነው። Nama Itoophiyaa taa'ee isin foggoru haga galtanii qaamaan ijaan wal argitanitti soba inni asii isin sobu abadan abadan irratti hin naqqaatan. Abadan. Mee nama Itoophiyaa faamilii qabdan. Wallaahi wallaahi gaafa xiqimiif si barbaadan networkiin isaanii 24 saa akka bishaanii kana sagalee addaan hin kutuun hojjeta. Mee kakadhee isinitti hima, isiniyyuu waanuma mataa keessa irra gahaa oolu guyyaa guyyaan jechuudha. Takkatuu xiqimii san sirraa argatanii networkiin isaanii hin bada, maabiraatiin hin bada. Guys, እኔ የታዘብኩት ነገር ይሄ ነው Itoophiyaa keessatti. Takkatuu bakka xiqimii sirraa barbaadan san sirraa fuudhanii networkii Itoophiyaa rakkisaa. Maabiraatiin baddee torbaan hin dhuftu jedhan kama qara gizee beesi waa si gaafatan እኮ 24 saa networkii open guys። እኔ እንደዚህ ታዘብኩኝ። እንደኔ የታዘበ ሰው ካለ እስቲ አንድ ቁጥር። Akkana walii galuu dadhabne uummata Itoophiyaa waliin። መቀየር ከፈለጋችሁ tanama ግልጽ isinitti hima. Nama maraan cittanii yoo jettan malee qayyaramuu hin dandeettan። በቃ ሰው የሚባል ነገር እርግፍ አድርጋችሁ ካልተዋችሁ መቀየር fincii jedhamu takkan argitan umriin keessa asii isin dhufu umriin keessa asii። በተለይ nuti warri biyya Arabaa jirru kun የሆነ በቃ የተረገምን ይመስለኛል። በቃ akkanuma warra abaarame ብቻ biyya Arabaa kana dhufan fakkaate siluma waan kun እኔ በቃ ሰው እንኳን እንደ ሰው የማያስባችሁ ሰዎች ነን። Namnumti በቃ keessa dhalattee keessaa baate kun yeroo በቃ ጥቅሚif ብቻ si barbaadu አይከብድም? Faayidaa ብቻ yeroo si barbaadan hin ulfaatu, በጣም ulfaata እኮ bara. Nama of duraa dhabuu በቃ haga amma Itoophiyaa gisee galan inkibikkaabeen hin jira. Ani እኮ yeroo baay'ee irra deddeebi'e isin sagaleen kee dhaga'amaa? Anuu na dhibee. Sagaleen kee dhaga'ama.